Tan hordoftoota kiyya kabajamoo fi jaalatamoo bakka jirtanitti nageenyi isin bira haa jiraatu. Nagaa kiyya taansuudhaan yaaduma gaggabaabaa tokko isin biraan gahuu barbaada. Hawwiin uummata Oromoodhaa maali? Hawwiin uummata Oromoo akka silaa uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaatti hawwu tokkummaa Oromoo hundiin gajjabeessuudha. Innis dhaabbilee siyaasaa Oromoo nam tokko irraa kaasee hanga dhaabatti, dhaabarraa kaasee hanga mootummatti tokko tahanii waliin dhaabbatanii tokkummaa Oromoo hundiin gajjabeessu. Isa bosona jiruu fi isa 4 kiiloo jiru, isa Ameerikaa jiruu fi isa Finfinnee jirus, isa Xaaliyaan jiruu fi isa Boolee jirus bakka tokkotti argee tokkummaadhaan waliin dhaabatee waliin hojjetee humna Oromoo, rogeeyyii Oromoo, qabsaa'ota Oromoo, hayyoota Oromoo, beeytota Oromoo bakka tokkotti wal biratti arguudha. Hawwiin Oromoo kanatti ta'uu dide. Tokko dantaa dhuunfaaf, tokko kursii ofiitiif, tokko teessoo ofiitiif, tokkommoo dantaa fooqa ijaaruuf, darbiilee hedduu walirra ijaaruuf ummata irraa dantaa dhabe maqaaf ummataaf hojjedhaadha. Saamiinsa ummata irratti geggeessa. Hawwiin ummata Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa tokkummaadha. Har'as tokkummaadha, borus tokkummaadha. Kun yoo dhabame immoo Oromoodhaaf salphina. Saba Oromootiif salphina. Oromiyaanis akka barbaadamte bilisoomtee walaboomtee nagaa argattee ummanni keenya ummanni Oromootis nagaa argate waan itti fufuun fakkaatu. Nagaa dhabee abbaan ajjeefamee, haati ajjeefamtee, obboleessi ajjeefamee, obboleettiin ajjeefamtee dhiigaan jiraatti. Kun Rabbiin hin taasisin. Kanaaf itti yaada. Alaga wajjinuu wal taatan, warra kaabaa wajjinuu waluma taatan, qomoo keessa wajjin wanni wal ta'u isin dhoggu maaltu jira? Maaltu isin dhoggaa? Teessoon isin geetti, teessoon Oromiyaa illee bal'aadha, teessoon federaala illee bal'aadha. Isin geetti yoo teessoo taate, yoo si ergadhaa ergaa qofaaf naa koottu yoo taate immoo teessoon wal isin hin geettu. Yoo isin waliin kabajin ambis isin hin kabaju. Yoo isin humna keessan gara tokkotti hin deebisin, kijiibuma olola walirra ooftanii ebalu faannoo deeggaree, ebalu TPLF deeggaree jettanii ofii keessanii wal gidduutti kijiba walirra ooftanii caccabtan. Isinii wal nyaatu gidduu diinni waa nyaata. Isinii wal gaarrifatu gidduu warri kaleessa teessoo bara dheeraa bu'aa teessoo beeku. Teessoon maal akka taate beeku. Teessoo tana dhufee itti fayyadamuun mala. Isin wal tayaa. Ummanni Oromoo ka isin irraa barbaadu, ummanni Oromoo guutuun 4 kiiloo seena jechaan jiru. Ummanni Oromoo ka isin irraa barbaadu nagaya. Jireenya barbaada. Jireenyaatu akkaan qaala'ee samii jala ol kalaaye. Humna ummata keenyaati ol ta'e. Nagaa dhabame. TPLFin gaafa aangoo qabattee biyya tana akka feetetti gadhiittee ol dhiittee bulchaa turte san ol aantummaa saba isii kabajjeeti. Ol aantummaa TPLFis kabajjeeti. Murna kaan immoo waan isiin goote wajjin turte ergamtuu godhatteeti. Isin immoo murna kana jala guddattanii isaanirraa barachuu dadhabuunu
salphina. Silaa sabni keenya har'a kabaja guddaa qaba. Silaa sabni keenya har'a sadarkaan isaa guddaa ture. Har'as guddaadha immoo sabummaadhaan akka sabatti guddaadha. Garuu kabaja saba kanaa malu, ulfina saba kanaa malu, hegiree saba kanaa murteessoo irratti baay'ee ulfaatee jira. Kanaaf warri olola ooftanis olola keessan dhaabaa, tokkummaa saba kanaa akka mirkanaa'u, tokkummaan sabaa akka jabaatu, alagaa wajjinuu namni walii gale obboleessa ofii wajjin walii galuu wanti isa dhowwu hin jiru. Gaafii obboleewwan keenya kan ala jiranii fi kan biyya keessa jiran, kan dirree haqaa jiran, kan dirree falmaa jiran sunis gaafatan deebii argatanii sirnaan tokkummatti qe'uu qabdan. Kanuma jedha.